Keessa taatee ijoolleen nyaatu. Garuu immoo hamtuu na godhuuf inni waan biraatiif himti. Maaliif hammeenya kiyya akkatti feeta abbaa Bilaal? Hamtuu na godhuuf anaa quban qabne kaameeraa narraa maree edaa inni kaameeraa narraa maree na haasessiisa. Maaliif yoo akkanuman na gaafate yoo kara keessatiin. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkami nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii. Fayyaadhaanuma jirra alhamdulillah kunoo nutis. Ishaa Allah gaanuma jirra alhamdulillahi rabbil aalamiin tanuma keessa rabbiin nu dhabine obboleeyyan kiyya isinis bakkuma jirtanitti hundi keessanuu nagaa qabdanii miti. Eegaa dubbiin abbaa Bilaal juutun naan taane yaa Oromoo tiyya isinillee narra hin laalina nattillee hin aarina nattillee hin aarina garuu an akki inni jiru kun haalan hedduu takka na aarsee jira. Hedduu takka na aarsee jira. Warri keenya sun bineensa taatee ijoolleen nyaatu. Garuu immoo hamtuu na godhuuf inni waan biraatiif himti. Maaliif hammeenya kiyya akkatti feeta abbaa Bilaal? Hamtuu na godhuuf anaa quban hin qabne kaameeraa narraa maree edaa inni kaameeraa narraa maree na haasessiisa. Maaliif yoo akkanuman na gaafate yoo kara keessatiin. Yoo kaameeraa malee na gaafate hin taatu. Wanni hundi daruurii kaameeraa irratti ol ba'uu qabdi. Hammeenya kiyyaa fi kana hundaa wati. Garuu abbaa Bilaalaan hedduu takkan sitti aaree jira. Sitti aareetiin jira. Ijoollee immoo ganti keenya hin nyaatu bineensa taate. Ilmaan kan kee dhugaadha itti cinqamte itti rakkatte anillee wajjumaan itti cinqamne itti rakkatutti jira. Jaalalti biyya tanatti jalaanaan hambifne. Jibbinsa kee qabaadhee biyya tanatti si jalaan hafne an. Ilmaan kiyya jalaa'uu garaan na dandee. Garuu jireenyuma keenya achaaf hin hafe. Jireenya keenya fooyyessaa meetti dhiisaa rakkoon dilli tun biyya namaa tana keessatti nurratti deemtullee jireenya keenya xiqqishoo meemee ilmaanuma kanarraa'uu xiqqishoo goojjoo illee kireessee fi waan biraa dhabe akkasumallee keessa hafee fi jala galu jeetiin hafe malee an jaalalaa si jalaan hafne abbaa Bilaal garuu akkanuma olirraa qabna. Maaliif wanni ati dila kana hamtuu na gootuuf? Wardaa badduudha akka hundattuu wardaa hamtuudha akka namni jiruufi ati wanni kaameeraan irraa martee dila san na iyyisiistuuf si kadhadhee sin danda'u haa tollillee sin danda'u. Saniifu amma durii miti amma sitti aareewu duriin aarree amma garuu haalaniin sitti aaree jira. Ilmaan fuudhamu hin jiru nan hima ganta keenyatti illee. Hayyee qananiisoo keenya kun ati viidiyoo tiyya ni agartaa miti? Viidiyoo tiyya tanallee numa agartaa. Ilmaan kiyya garuu yoo Abrahaam dhufee nan fuudha jee itti hin kennina. Isiniif nama itti hime abbaa kiyyaa fi ummaa tiyyatti illee. Hin kenninaa miti hin kenninaa itti. Ilmootii jee akka inni isin biraan fuune. Ilmaan kana waan hin biyya tana keessatti irratti ta'e anaatu beeka isaanii fi isaa fi ilmaan irratti illee garuu inni har'a ilmaan kiyya akka waan nama bira hin jirre amba bira jiranii takka godhe garuu ambaa miti haadha fi abbaan kiyya haadha fi abbaa isaaniiti ilmaan kiyyaaf illeedha. Garuu inni yaadda'ullee silaa dhaqeetuma laaluu qaba dhibamanillee silaa dhukkubsatanillee dhaqeetuma akkuma dhugumaanuu gaa haalan dhukkubuu fi haalan hin dhukkubnee sanillee laalee fuudhee baadiyyuma sanittillee taatu haakimni numa jira baadiyyaa keessas geessee waan qabuun silaa gargaaruu qaba achumatti malee silaa har'a deddeemetiin ilmaan kana fuudhee qilleensan dhaa ilmaan kana nyaachisaa qaaltiin ta isaa dhaaddataa jirtu tana an ilmaan kiyya har'aa miti borullee hin amanuu miti hin amanu si biratti abbaa Bilaal. Garuu yoo ati mana qabaattee dhugaadha bakka takka gatteessellee abbaadha cinqamteeni bishaan kanarrallee dhugaadha galteen cinqamtee gubattee gubii jalaa baate alhamdulillah nagaan biyyatti nu galchite ilmaan keenya kana. Atillee lubbuu teetiin alhamdulillah galte taa'i taa'i immoo sin kadhadha ammalleedha taa'i hin maraatini taa'i. Hin maraatinan kaameeraa kanarratti illee ol baaftee nan iyyisiisin miidiyaa kana gubbaadha namni maal nuun ja'a. Jaaladhee biyya tanatti hin hafne ani. Anamma akkuma numaatuu jaaladhee jaalalaa biyya tanatti ilmaan kiyya gannaqee hafeetu fakkaatte Oromoo birattu. Akka teettu kanatti garuu no akkasii miti. Akkasii miti isinitti illee fakkaatin isinillee Oromoo. Garuu abbaan Bilaal xiqqishoo sammuun isaa waliin dalaytu. Eega maaliin godhaaf re'an? Namni sammuu wal dalaydu ilmaan kun hamba biran jiru waan qabuun bishaan isaan dhugan dhuganii akka isaan ta'an rakkoo biyya tanattuu lubbuun hin baane harka namattuu alhamdulillah lubbuun gaafa rabbi baasee baati lubbuunuu baatu nagaan na awwaalanii biyyeerra naa gara galchananii takkaan wanni hin qabu. Alhamdulillah jaa rabbii kiyyatti rabbii kiyyaan bira naa dhaabbadhu jaa rabbii kiyya abbaan fayyaati biyyuma wallaalan malee wanni isaan ta'anis hin jirtu dhibamanii hin du'u namni. Maali wanni roorroon dila tana isatti akkatti mul'attee isa akkatti maraachuu jirtu tun? Obboleeyyan kiyya, mee isinilleen gaafadhaadha, kadhadhaame. Namalleen dhaga'u, inni tiyya maleedha ja'a. Tiyya malee ja'an itti dubbadhullee nan dhaga'u jechuudha. Efa kanaan dhufe anilleen tiyya malee hin jagaa, khalaas. Hin fuudhuu miti, hin fuudhu gaattiin himee. Hunoo ganti keenyallee quba qabaadha. Quba qabaadha. Kunoo Abrahaam ijoollee tiyya biran bayin. Biran bayin, har'aa miti borulee biran baanu. Hayyee. Akkam feeta? Akkana feeta, abbaa Bilaal? Maal feeta? Taa'i, tolaan si kadhadhe. Jireenya keenya fi ilmaan keenya duubatti hafee taa'i. Biyya tana keessatti sii fi ilmaan kanaan taphan gubanne. An miciyyoon tun gubii akka inni roorroon biyya tana keessatti narratti deemte mee namarratti deemte jirti. Taa'i, tana hunda irraanfattee ati har'a ati nuu biyya tee keessa irtaa'u. Ati ana maraachuu deemta malee ati fi maan taatu maraattullee firaas hidhata amma. Aaliin tante asii hidhattu yoo maraatte. Ani wanni hin juuta biraan jirtu, garuu ilmaan kiyya biran baatu. Ilmaan kiyya fuutee ammas olii gadi inni deddeemee bakka fi dhaabbadhu hunda dhaabbadhaanii jettee booda ammas rakkoon biraa gaafa dhufte anas keessatti iyyuun tolummas. Iyyinsi ka duraanituu naa ga'ee jira. Hagan duraan iyyeewu naa ga'e, amma rabbiin kiyya lamuu nan iyyisiisinan. An xiqqollee taatu mee kuulii ho'ii daddalagadheetin ilmaan kiyya kanaa waan takka godhee galaa je'eetin kaayyoon tiyya tana malee akka ati yaaddu kanatti hin yaadne. Garuu an yoon silaa fooyyuma teenyafi mana tokkoon meemee dalagumaa dalagee mana tokkoo sii kireessee afee nagaan ilmaan kan keetii wajjin keessa gatteesse wayyaadha. Ka mana tokko hin qabne, namni ilmaan fuudhetin akkanumatti shaararraan deemaa jiru maraatadhaati. Way barandaa jalaan buluu deemta, akkam goota? Akkam goota? Taa'i, ganda keessa nusi ganda keessa yoo laaluu fedhe ilmaan dhaqee bakka jiranitti haa laalanii. Isa duraatu geessite ganda keenya, alhamdulillah, baga naa geessite achi, galatoomi. Egaa ilmaan kana wajjumaan qabna. Wajjumaan gubatutti hin jirraatilleeni. Alhamdulillah, nu galchite. Gaafa rabbiin keenya xiqqollee taatu nu fooyyessee jireenya keenya wayyaa nu godhe, ilmaan keenya walumatti dachaaneet akka namatti wajjin jiraannaa jeetiin yaada. Garuu ati amma duru ani hin beeku, akka ati yaaddu kanatti bultii teenya tana facaasuu deemta malee waan biraatiin deemtu. Muciyyoo tanallee dhaaddachiisuuf deemta. Lamuu deebiteef dhaaddachiisuudhaa deemta. Waan biraatiin deemtu, abbaa Bilaalati. Ati waan biraatiin ati fayyaanii miti, kakkatti iyyitu, kakkatti loltu fayyaanii miti. Aaliin tantee asii wal'aantattuu galte maaliin godha re'an? Garuu an ilmaan kiyya fuutee nyaachisuu hin dhaqqabdu. Ilmaan dhukkubsatan dhaqii ilaali siin jean, dhayxee ilaalin siin jee. Maaliif ati ganti keenya kun bineensan taane dhayxee ilaaltu? Baadiyyaa taatus baadiyyaa isaan qaban sanatti dhaqii ilaali, bakka isaan qaban santu achi. Eega. Akkamiin godhaa? Magaalarran qabee deddeemaniin hin taatu. Hin taatu. Akka duraan baratan hin argatan moo kan magaalaa sanirra illee yoo deddeemte bar. Gaafa barnutuu akka namaa ta'an illee ijoolleen tiyya baadiyyaa haa teessuu jeen diduu bar. Taa'i mee usii na laalii, mee anuma laalta'u. Booda mee akka nan jiru na laaltati. Taa'i, ijoollee tanaaf jettee akkatti hin maraatini. Ilmaan kun keenyumaa hogga yaadde dhaqii ilaali ijoollee tanteetii, taa'i, waan qabdu geessifi oo argatte. Anis waan dalagaa naa irraa rabbiin kiyya ilmaan kiyya bakkumaan qabuttiin tajaajiladhee manallee isinii godhee gatteessanii qalbi takkaan ilmaan kan kee keessa teessa qalbi takkaani taa'i. Taa'i, kanatti ilmaan kunis nu jalaa hiraaraman, nutis anillee nan hiraarama, atis of hiraartee akkatti sammuu tanteef cinqitee ifin rabbashin. Ilmaan waa takka hin taane, wanni ilmaan ta'an hin jirtu. Ilmaan garuu ilmaan hin fuudhaa jala muri laal, waan ilmaan hin fuudhadhaa jala muri jeetin jiran himeetin jiran. Ganta keenyatti illee ilmaan isaan sitti kennan hin jiran. Ilmaan isaan sitti kennan hin jiran. Ganaa amma yoo dhayxe ganaa hangana dubbannaa warra keenya waan biraa saa'u isinuu wal ta'ii dhanatuu biraan dhufne janii booda qarqara sanittuu sin dhiyeessan, ilmaan sanuu laaluu sitti hin dhiisan ijaanuu jechuudha. Amma odoo nagaa qabduu dubbii lallaaqxee waan balleessin, afaantu waa balleessaa, taa'in siin jaa. Garuu ansin kadhadha, amma yoo ati afaaniin waa laayxee jecha kaanii fi kaan dubbii taanii fi taan laayxee ta'e daachittuu roorroo biraa ilmoo teenya irratti ooftee dhufte siin janii si hun dhiisan, ilmaan san ijaanuu arguu sin dhiisan jechuudha yoo ati akkana godhatte. Saniifuu afaan kan kee cuqqaalladhu, ilmaan kan kee ogolaaluu feete ilaalin siin jaan. Taa'i. Ilmaan fuutu hin jiru. Ilmaan hin fuutuu miti, hin fuutuu jeetin jira. Jala mureetin itti himeetin jira. Qananiisoo keenyatti illee himeetin jira. Ilmaan hin agartu. Ilmaan ati fuutu hin jiru. Saniifuu abbaa Bilaal, yoo kabajaadhaan akka kabajaadhaan wajjin jiraannaa jette biyya namaa kana keessatti haga gubanne ni beekta. Taa'i, biyya teenya keessatti illee gubii biraaf irra oolchuu hin deemin ammalleedha, taa'i. Taa'i, xilaata qabdaati. Na'aba qabna nuti. Nu dhaaddatan. Taa'i, dhaaddannoo nama nu dhaaddachiisin. Nama nu dhaaddachiisin, alhamdulillah jimeeme. Wallee dhabu namni laal lubbuun ufii tunuu fayyaan ifii tunuu goomtu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbiin fayyaa nuu kenne. Ilmaan keenya kanarratti illee umrii nu haa dheeressu inshaa Allah. Haadha Bilaal kiyyarree Rabbiin nagaan ilmaan kiyyatti haa fidu jii mee du'aayii godhi. Waan biraa ifirraa dhiisi, mee du'aa'ii Rabbii tana godhii gattaa'iitiin siin jaa. Rabbii keetitti shukrii galchi. Ati waan hin ta'in hin qabdu. Ifin irraanfatinii mee ifi yaadadhuun siin jaa. Waan hin ta'in ni qabdaa biyya Yaman tana keessatti? Anaa fi atii fi ilmaan keenya irrallee wanni hin gahin hin jirtu jechuudha. Addunyaa tanarraa waan akkana hin agarre, waan akka nurra geessan hin agarre jechuudha nuti. Tana hunda keessaa Rabbiin aalii keenya, ilmaan keenya ijaan garsiisee, atilleen ijaan si garsiisu, alhamdulillah. Mee wardaallee Rabbiin fidee aalii teenya tana ijaan haa garsiisuu ji du'aa'ii naa godhi. Jaaladhee ilmaan kiyyaaf si jalalleen hafneen, alhamdulillah rabbil alamin. Har'allee borullee galeetuman ilmaan keenya wajjin alhamdulillah shukrii Rabbii keenyaa galchina jeetiin yaada. Abbaa Bilaalan, akka ati yaaddu kanatti yaadu taa'ii sin kadhadha. Sin kadhadha, garuu hedduu takka na aarsitan. Kaleessa ol baaftee viidiyoo narraa maruun kan kee anaa quban qabne hedduu takka na aarsite. Kaameeraa narraa waraabuun kan kee hedduu takka na aarsite. Eessanillee aarullee abbaa ilmaan kiyyaati. Dhiifama garuu hin siin jaani, taa'iin siin jaa, ijoollee jala murii waan ijoolleen fuudhaa hin fuutuu ijoollee jeetiin jira. Ganda keenyatti illee himeetiin jira. Saniifuu ati amma yoo gandallee dhayxe laal afaan kan keetiin waan takka hin dubbatini. Akkuma nama ijoollee laaluu dhaqetti nagaan gammachuudhaan dhaqi, ijoollee laalin siin jaa. Yoo immoo gammachuun dhayxee ijoollee ati nyaara gugguurtee ati alaan altee jette, qurxaanuu sin dhiisan gandi keenya sun. Sin dhiisan. Achittuu edaa waan biraa irratti dalaydee dhufte siin jedhanii sin dhiisan. Tanaafuu ana dabadhuun siin jaa, afaan kan keetiin waan lallaaqini, afaan kan keetiin waan balleessini, wanni waa busheessaa, wanni waa balleessaa guutuun afaan kana, arraba kana jarjartaati. Afaan kanaan jarjarta usuun toltu yoo si qabanu, yoo afaan kana si dhanu afaan hin usuun toltu jechuudhaati. Ni jarjarta, jarjara kanallee ofirraa dhiisi. Jarjarri horii sheeyxaanati, waan balleessu malee waan tolchu hin qabu. Amma karri ati deemtu kun hundi waa balleessuuf deemta malee wanni ati tolchuu deemtu takkalleen hin jirtuun siin jaan abbaa Bilaalaan. Ani feetee natti aartus narra laaltus siin jeetin jira. An jaaladhees jalaan hafnee fiifuu an biyya namaa keessa jira. Mataa na tuquuf deemta malee waan biraatiin deemtu. Ati tuqamtullee amma galte aalii ta'e biratti si wal'aananii taa'an ammoo namni na wal'aanu hin jiru. Namni nan qabu hin jiru hunoo biyya tana keessatti. Duraallee ilmaan kiyyaa fi siin qaba jeetin Rabbii kiyyaa wajjin, Oromoo bal'oo wajjin. Garuu har'a immoo atii fi ilmaan kiyyallee na biraa galtanii jirtan, kophaa tiyyan jira. Yoon hin maraadhee shuujjeellee namni na bira dhaabbatulleen hin jiru jechuudha. Duraan waan taane keessatti ni beeyta. Saniifuu an afaan kan kee cuqqaalladhu, gammachuu yoo waan gammachuu taate malee waan na aarsu na wajjin hin haasa'iniin siin jaabbaa Bilaal. Sitti dhaammadheetin jira, dhaamsi kiyya kanumaa, dubbii biraa hin qabu an takkallee.